Ishakitani ani prezidaantii koo shakku. Maaliifani shakkine kaleessa gaafa gaazexeessitoonni OBN adda waraanaa dhaabbatanii akka sanatti xiiqiidhaan gabaasaa turan waadaa galan guutanii gaazexeessitoota OBN onnachiisanii jiru. Kanaaf ulfina qabu ammallee irra deebi'anaa galateeffadhaa. Xumura irratti kabajamoo obbo Addisuu Araggaa walitti qabaan boordii OBN gara kanatti dhufanii keessummaa keenya kabajaa pirezidaantii keenyas akka nu affeeraniif baga gammaddan uummata Oromootiin akka jedhan gara waltajjiitti naaf affeera. Akkam jirtu? Torban kun torban jilaati, torban gammachuuti, torban eebba piroojeektiiti. Uummanni Oromoo, uummanni Itoophiyaa kan guddinaa fi misooma Oromiyaa jaallattan hundumtu baga torban kana geessanii misooma keenya argitanii baga guddina Itoophiyaatti waan tarkaanfii taakkuu tokko nu tarkaanfachiisu dabaluu keenya agartanii baga gammaddan baga gammanne jechuun barbaada. Kabajamoo obbo Shimallis Abdiisaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa, kabajamoo Dr. Qana'aa Yaadataa ministeera ittisa biyyaa, kabajamoo obbo Fiqaaduu Tasammaa sadarkaa itti aanaa pirezidaantiitti itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhina damee Oromiyaa, kabajamtoota abbootii gadaa, abbootii amantaa, haawwan siinqee hundaa olitti immoo oladeemtota keenya, biqiltuu gaammeewwan keenya har'a chaanaaliin OBN gaammee isinii baname warri abbaa jilaataatan baga guyyaa seena qabeessa sirna eebba chaanaalii OBN gaammee fi sagantaa xumura torban eebba piroojeektoota naannoo Oromiyaa marsaa tokkoffaatiin isin gahee nu gahee baga gammaddan baga gammanne jechuun barbaada. Barri kun barri itti aanu Itoophiyaadhaaf bara ifaati. Barri dhufu Itoophiyaadhaaf bara ifaati yeroo jennu afaan ifaan dubbachuudhaaf miti. Biiftuun badhaadhinaa, biiftuun fuulduratti tarkaanfachuu Itoophiyaadhaa quuqxee bahaa jirti. Akkuma hundi keessan beektan piroojeektiin yeroo dheeraadhaaf lafarra harkifataa ture hattootaan saamtotaan nyaatamee adeemsi isaa dhaabbatee sadarkaa gufachuu irra gahee ture dafqa uummattoota Itoophiyaa hundaatiin ijaaramaa kan ture kan hundumti keenya iyyuu sabbata keenya keessaa kiisii keenya keessaa baasnee itti gumaachine hidhaa haaromsi guddichi yeroo ammaa kana rooba gannaatiin bishaan marsaa lammaffaa qabatee bishaan qabachuu qofa otoo hin taane tarbaayinii lamaan ifa nuu kennuudhaaf Itoophiyaa guutuudhaaf ifa kennuudhaaf gaanfa Afrikaatiif ifa kennuudhaaf yeroo jala bultii bira geenye jirra. Kanaaf baga gammaddan baga gammanne jechuun barbaada. Barri itti aanu Itoophiyaadhaaf bara ifaati gaafa jennu waa'ee piroojeektii tokko lamaa piroojeektii bubbulanii gangalatanii rakkoo bulchiinsa gaarii ta'an hiiknee furmaatatti goonee fuulduratti deemsisuu qofa otoo hin taane hooggansa looreetii nagaa kabajamoo Dr. Abiy Ahmed muummicha ministeeraa keenyaatiin piroojeektii yeroo gabaabaatti jalqabanii xumuruun akka danda'amu hiyyummaa uummata keenya irra bulchee qolee saba keenyaa saggoo saba keenyaa morma saba keenyaa gadi qabe irraa kaafnee umrii hiyyummaa gabaabsuu akka dandeenyu biyyi kun dafqa ijoollee isheetiin dafqa hooggansa isheetiin jijjiiramuuf ce'uu akka itti dandeessu hooggansa muummicha keenyaatiin kan argine ta'uu keenyaaf baga gammannee jechuun barbaada. Barri itti aanu uummata Oromootiifis Oromiyaadhaafis bara ifaati. Kara yeroo jennu bara kan akkuma beekamu torban kan akkuma hubachaa turtan torban jilaa goonee torban eebbaa goonee waan itti dhamaanee uummata keenya wajjiniin harka ol qabannee hojjenne piroojeektoota 11,000 ol baasii birrii biiliyoona 31.7 oliin ijaaraman xumurree yeroo itti eebbisaa jirurra jirra. Kana gochuu danda'uun keenya uummatni keenya hiyyummaarraa gara badhaadhinaatti dhabuurraa gara argachuutti ce'uu akka danda'u sirriitti kan namatti argisiisudha. Barri itti aanu uummata Oromoo fi uummata Oromiyaa qofaaf otoo hin taane OBN'if illee bara ifaati. Akkuma beektan dhaabbatni kun OBN yeroo jalqabu sagantaa raadiyoo fi televezyiinii Oromiyaa jedhee tamsaasa isaatii tokkootiin eegale. Ittaansee
istuudiyoo mataa isaa ijaarratee dhaabbata raadiyoo mataa isaa dhaabbatee akka waliigalaatti miidiyaa of danda'ee dhaabbatee tamsaasa OBN afaan Oromootiin tamsaasa sa'aatii 24 jalqabe. Baruma darbe kan ammoo chaanaalii lammaffaa banachuudhaan OBN Horn of Afrikaa banatee OBN Horn of Afrikaa banachuudhaan sagalee uummataa qofa otoo hin taane sagalee sabaaf sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa ta'uu miidiyaa danda'edha. Har'a immoo miidiyaan kun sagalee uummataa sagalee sabaaf sablammootaa ta'uu bira darbee sagalee dhalootaa ta'uu bira ga'ee jira. Sagalee dhalootaa ta'uu isaatiin OBN gaammeen guyyaa har'aa banamee ifatti eebbifamaa jira. Ammas irra deebi'ee guyyaan kun guyyaa gammachuuti. Baga gammaddan baga gammanne jechuun barbaada. Chaanaaliin OBN gaammee ergama gurguddaa sadii of harkaa qaba. Ergamni isaanii jalqabaa daa'imman keenya eenyummaa isaanii afaan isaanii duudhaa isaanii beekanii sabboonummaadhaan akka guddatan of beekanii biyya kana keessatti mataa ol qabatanii deemuu akka danda'an kan isaan dandeessisudha. Ergamni isaanii lammaffaan ammoo chaanaaliin kun daa'imman keenya barnoota irraa kaasee lakkoofsa irraa kaasee qubee qubeessuu irraa kaasee amma saayinsii fi teeknooloojiitti amma teeknooloojii hawaatti barnoota iddootti argatan ta'a. Ergamni chaanaalii kanaan sadaffaan chaanaaliin OBN gaammee kun ijoollee xixiqqaa daa'imman ol adeemtu kun kalaqaaf kaka'umsa waamamuutiif akka kakaatu kalaqa akka walirraa barattu kalaqa isheen uumtu iddoo biraatti akka mul'atu gochuudhaan ijoolleen keenya daa'imman keenya bor sadarkaa idil addunyaa irratti kan beekumsa isaaniitiif kan dandeettii isaaniitiif kan waa kalaquu isaaniitiif barbaadaman akka ta'an kan isaan dandeessisudha. Kanaaf ergamni OBN gaammee ergamni chaanaalii kanaa ergama dachaa dhaloota ijaaruu dhaloota qaruuti. Kan ammoo ogeeyyiin hooggansi OBN wal qabatanii akka milkeessanii fi akka fiixaan baasan shakkii tokko hin qabu. Dhumarratti keessummaan kabajaa guyyaa har'aa kabajamoo pirezidaanti Shimallis Abdiisaa gara waltajjiitti dhufanii kallattii hojii akka nuu kennan kabajaan hin affeeraa kabajaan gara waltajjiitti naas himadhaa. Naasimadhaa dulloomeera waan ta'eef gaammeewwan keenya baga gammaddan. Kabajamoo Dr. Qanaa Yaadatee ministeera raayyaa ittisa biyyaa, kabajamoo Obbo Fiqaaduu Tasammaa itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhina Oromiyaa, kabajamoo Obbo Addisuu Araggaa sadarkaa itti aanaa pirezidaantitti qindeessaa kilaastara hawaasummaa, kabajamtuu injiinar Hiyoot Moosisaa sadarkaa ministeeraatti hooggantuu Itiyoo injiinaringii, kabajamoo Obbo Awwal Abdii sadarkaa ministeeraatti hoogganaa mana leenjii hooggansa olaanaa, kabajamtoota hooggantoota olaanoo miseensota paarlaamaa, kabajamtoota abbootii gadaa hawwan siiqqee hundaa ol immoo hojjettoota OBN baga gammaddan baga wajjin gammanne. Dhugaa dubbachuudhaaf OBN iddoo yaadamne irraa ka'ee dukkana irraa ka'ee miidiyaa idil addunyaa ta'ee jira. Miidiyaa idil addunyaa kan ta'eef immoo miidiyaa guddaa Itoophiyaa kan ta'eef immoo miidiyaa guddaa Afrikaa kan ta'eef immoo keessattuu hojjetoonni OBN waan isiniif kaffalamuuf oduu hin taane waan haalli isiniif mijateef oduu hin taane utuu haalli isin hin mijatin xiiqii keessatti bu'aaf bu'ee hedduu keessatti halkaniif guyyaa waan hojjettaniifi isin kabajatu isiniif mala guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Hojjetoonni OBN rakkoo hunda keessatti bu'aa bu'ii hunda keessatti xiiqiidhaan
namni xiiqii jiraata. Xiiqiidhaan miidiyaa kana, miidiyaa qulqullina qabu, miidiyaa ga'umsa qabu, miidiyaa chaanaaliin tokko sa'aatii 6 maaf baname jedhamee cufuuf itti duulamaa ture. Afaan waraabessaa keessaa baaftanii qabsooftanii miidicha abbaa miidiyaa chaanaalii 2 har'a immoo kinoo abbaa miidiyaa chaanaalii 3 OBN afaan tokko afaan 2 qofa kan dabarsu dun taane afaan 17 miidiyaa dabarsu. OBN ummata bal'aa keessattuu immoo dargaggootatti daa'immanitti afaan isaanii ta'ee gurra isaanii ta'ee kan itti dubbatu akka ta'u gochuudhaan seenaa miidiyaa Itoophiyaa keessatti seenaa addaa hojjetanii jirtu. Kun har'aaf salphaa isinitti fakkaata, garuu kun seenaa guddaadha. Kan ammoo eenyumayyuu miti kan hojjete, isintu hojjete. Maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Hojjetoonni OBN, hoggansa OBN dhugaa dubbachuudhaaf viidiyoonni hedduun bakka dhalatanitti hafaniiru. Bakka dhalatanitti dhaabbatanii warra hafanitu jira. Isin warra dhaabbatee hafee miti. Haala jiru faana guddachaa warra dhuftan, haala jiru faana warra jijjiiramaa dhuftan, haala jiru faana ummata keessan jijjiiraa, ofiifis jijjiiramaa, ummata keessan abbaa injifannoo hedduu gochaa warra dhuftanidha. Warri dhaabbatanii hafan isinitti duulaa ba'an. Maaliif? Kan dhaabbatee hafeef madaallii kamiinuu adeemsi keessan galuuf hin danda'u. Nama dhaabbatee hafeef guddinni namaa galuuf hin danda'u. Maaliif? Waan ati guddatti kan itti fakkaatu akka isaa dhaabbattee hafte qofadha. Isin warra dhaabbattanii haftanii miti. Warra of guddisaa, of jijjiiraa, qabsoo uummata Oromoo fiixarra ture gidduutti fiddanii, qabsoo uummata keenyaa immoo diinagdeedhaan, sirna ijaaruudhaan, dhaloota ijaaruudhaan akka inni cimu warra gochaa jirta waan ta'eef irra deebi'ee galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Sabboonummaan Oromummaa kana. Sabboonummaan Itoophiyaummaas kana. OBN madaallii isa guddaa sabboonummaa Oromummaati. Madaallii isa guddaa sabboonummaa Itoophiyaummaati. Sabboonummaa Oromummaa sabboonummaa Itoophiyaummaa waan ta'eef. Utuu wanti samiidhaa gadi jiru hundi utuu itti yaalamu kan hunda keessatti dandamateetu OBN dhaabbatee abbaa injifannoo, abbaa ce'umsaa nu godhe. Kanaaf maatiin OBN jabaadhaa, ergama guddaatu fuuldura keessan jira. Isaaf of qopheessaa, halkanii guyyaa hojjedhaa, injifannoo caalmaa immoo akka galmeessitan shakkii tokko iyyuu hin qabu. Sabboonummaa Oromummaa keenya, Itoophiyaummaa keenya irratti diina lama qabna. Diinni inni tokko sabboonummaan Oromummaa akka dhaabbatee hafu warra barbaadanii jira. Akka qancaru, akka bakka dhalatetti hafu. Sabboonummaa Oromummaa boo'icha qofa, injifatamuu qofa, madaa qofa warra godhanii ilaalan tokko diinni sabboonummaa Oromummaa isaan kana. Diinni inni lammaffaa sabboonummaa Oromummaa, sabboonummaan Oromummaa raajiin hojjechuu danda'u. Itoophiyaummaa akkamitti akka inni utubuu danda'u, jijjiirama akkamii akka inni fiduu danda'u warri fagootti ilaalan xobbeetti muruu barbaadu. Sabboonummaan Oromoo, sabboonummaan Itoophiyaummaa diinota lamaan kana qaba. Diinota lamaan kana injifachaa dhufeera, injifachaa itti fufa. Duubatti hin deebi'u. Keessattuu warra akka qancaree hafu barbaadan, Oromoo boochisaa fi boo'aa jiraachisuu barbaadan, warri sabboonummaan Oromummaa, sabboonummaan Itoophiyaummaa akka badu, akka raajiin hojjenne barbaadan har'a waa itti himuun barbaada. Humni kun, humni sabboonummaa kun humna
dhiibamuu keessaa bahee sagaleen Oromoo raadiyoo cabsa jechuu keessaa bahee abbaa FM 13 kan ta'u abbaa chaanaalii televiziyoonaa 3 kan ta'u kana sabboonummaan gochaa pirojektoota dhaabbatan kan xumurudha. Sabboonummaan gochaa galii kan dabaludha. Sabboonummaan gochaa qamadii kadhaa keessaa baasee gochaa qabatamaadhaan sabboonummaa bona qamadii misoomsu. Sabboonummaan gochaa sabboonummaa siyaasa Oromoo fiixeera ture giddugala fidee giddugala biyyattii irratti siyaasa biyyattii irratti shoora isaa akka taphatu kan godhudha. Sabboonummaan gochaa ummata isaa tajaajila lammummaatiin deebisee utubee kufaatii dinagdee keessaa baasee kan fuulduratti ceesisudha. Sabboonummaan gochaa kan dhaloota ijaarudha. Kan dhaloota qopheessudha. Dhaloota akka har'a gaammee jennee irratti amaanu kun raajii akkamii karaa fuulduraatti akka hojjetan walumaan laalla. Dhaloota akkamii akka uumamuuf deemu walumaan argina. Sabboonummaan gochaa kana nuyi boonyeen boochisnu uummata keenya hojjennee hojjisiisneet abbaan injifannoo abbaa hiree abbaa fedhiisaa hojjetee milkeeffatu kadhatee argatu duntaan hojjetee dhama'ee fedhiisaa hawwiisaa milkeeffatu kana sabboonummaan gochaa warra hiikoon sabboonummaa Oromoo isiniif hin galle warra hiikoon sabboonummaan Oromummaa gochaa isiniif hin galle kana sabboonummaan Oromummaa kanaaf fakkeenyi guddaan immoo OBN warreen tokko tokko akka dhaabbatanitti warra hafan sabboonummaa Itoophiyaummaa xiqqeessanii warri jiraatan afaan tokko caala danda'anii dhaga'uun barbaadan OBN afaan 17 dubbata duubaa dhalateet afaan 17 dubbata gana afaan 50 dubban maaliif sabboonummaan Itoophiyaummaa isa waan ta'eef sabboonummaan dhugaa Oromummaa isa waan ta'eef kana sabboonummaan keenya Itoophiyaa bakka kufteerraa ol kaasuudha pirojektoota ishii fixuudha abjuuwwan ishii milkeessuudha sabboonummaan keenya kana Itoophiyaan sabaaf sablammii hundumtuu afaan isaanii akka kabajamu aadaan isaanii akka kabajamu akka mul'atu akka wal mul'isan gochuudha kana sabboonummaan keenya kana sabboonummaan Oromummaa kana sabboonummaan gochaa kanaaf kan sabboonummaa gochaan jiraannaa kan jennuuf sabboonummaan Oromummaa kaan hammachuudha kaan faana jiraachuudha kaan faana ce'uudha sabboonummaan Oromummaa biyya ijaaruudha kanaaf akaakilee fi abaabileen keenya Itoophiyaadhaaf kan du'aniif kanaaf har'a Itoophiyaadhaaf kaabaa kibbatti bahaa dhiyaatti namni ogummaa qabu hundaan Itoophiyaadhaaf kufaa ka'aa kan jiruuf biyya ijaaruu waan ta'eef sabboonummaan keenya sabboonummaan Oromummaa kanaaf warri sabboonummaa Oromummaa xiqqeessitanii Oromoo boochisaa jiraachuu barbaaddan isaan daldaluu barbaaddan waa tokko isinitti maarra aduun keessan dhiitee jirti lammata deebiteen baatu sabboonummaan Oromummaa Oromoo misoomsee Oromoo jijjiiree Itoophiyaa jijjiiree ol ce'a ganaa ol guddata ganaa mul'ata warri immoo sabboonummaan Oromummaa xobbeetti cita jettanii eegdan baay'een gadda incitu cituu bira ce'ee jira sirna ta'ee jira utuu homaan qabaatin rakkoo meeqa keessatti sabboonummaa dagaagee as ga'edha sabboonummaa qabsoodhaan guddachaa as ga'edha warra biddeen godhatanitu dhaabbuu barbaada achitti Oromoo Itoophiyaa irraa fageessuu barbaadan Oromoo kolonii dhuunfaa isaanii godhachuu barbaadan warri boo'ee boochisuu warri immoo kutuu barbaadan kutuudhaaf baay'ee yaaltanii kuftanittu lammataa kaataniin kuttanii yoo dandeessan hammachuu Oromoo keessatti hammatamaatti deema yoo dadhabdan immoo homaa gochuu hin dandeenyu achumatti dhaabbattanii bu'aa haftu malee sabboonummaan Oromoo sabboonummaan Itoophiyaa duubatti hin deebi'u. Yaa sabaa sabboonummaan keenya Oromummaan keenya inni immoo Itoophiyaa keenya kan ta'e gochaan caalmatti saffisiisuu danda'uun dura jiraata.
waan sadi giddu galeessa godhachuudhaan. Tokkoffaa fi inni dura beekumsaa fi teknooloojiidhaan of utubuudha. Beekumsaa fi teknooloojiidhaan yoo of utubne Oromiyaa Itoophiyaa ol kaasa. Oromiyaa fi Itoophiyaa boruu guutuu goona. Oromiyaa fi Itoophiyaa boruu abbaa injifannoo abbaa hiree goona. Kanaafidha mootummaan naannoo Oromiyaa mana maxxansaa irratti qarshii biiliyonotaan kan dhangalaaseef manneen barnoota irratti biiliyonotaan dhangalaasaa kan jiruuf kanaafidha mootummaan naannoo Oromiyaa OBN gaammee chaanaalii gaammee kan baneef dhaloonni akka qophaa'uuf dhaloota qopheessuudhaaf amma kaleessa qophoofne har'a fakkaanne borummoo waan fakkaachuu qabnu fakkaachuudhaaf har'a dhaloota qopheessuu qabnu. Isaaf OBN kan hojjechaa jiru. Isaaf mootummaan naannoo Oromiyaa kan hojjechaa jiru. Sabboonummaan keenya tokko kanaan ifuu qaba. Abbaa beekumsaa, abbaa teknooloojii ta'uudhaan. Abbaa beekumsaaf abbaa teknooloojii yoo ta'an Itoophiyaa hidhii ishii milkeessine. Itoophiyaa addunyaa irratti ol qabna. Itoophiyaa duubatti hin deebine utubna. Itoophiyaa hawwiiwwan ishii milkeeffattu goona uumna. Kanaaf teknooloojiif beekumsa horachuu irratti xiyyeeffachuu qaba. Sabboonummaan keenya isaan ifuu qaba. Inni lammaffaa dinagdeedha. Qabeenya horachuu. Lafa qabna, albuuda qabna, bishaan qabna, nama qabna. Rabbi waa hunda nuu kenneera. Kana hojjennee qabeenya jijjiiruu qabna. Gaafa OBN waa'ee boqqolloo haasa'u warri dhaabbatanii hafan miidiyaa boqqolloo jedhuun. Baga miidiyaa boqqolloo isiniin jedhan. Baga gadaantummaa isaaniitii fi kufaatii isaanii faana baga isin hin qixxeessin. Isin miidiyaa boqqolloo taatanii waan hojjettaniif piroojeektiin kun hundi xumurame. Isin investigative journalismiidhaan iddoo hunda waan sakattaataniif ummanni maal jedha jettanii waan ummata dubbiftaniif hoggansa mootummaa waan qabdaniif piroojeektiin kun hundi xumurame. Kanaaf baga miidiyaa boqqolloo taatan ammallee jabaadhaa miidiyaa boqqolloo ta'a. Sababni isaa qabsoon Oromoo qabsoo sabboonummaa keenyaa taanuu inni guddaan dinagdee waan ta'eef dinagdeedhaan ijaaramuu waan ta'eef fedhii keenya biyya keessatti addunyaa irratti waan barbaadnu milkeessuudhaaf sabboonummaan keenya kan ifuun irra jiraatu inni lammaffaa inni guddaan dinagdee horachuu qabeenya horachuu salphina amma keessa jiru kana keessaa ba'u hiyyummaa amma keessa jiru kana keessaa ba'u ummanni keenya otuu waa kana hunda qabnu otuu nuyi jirru maaliif hiyyummaa keessa jiraata? Maaliif ammas qoricha takka dhabee du'a? Maaliif waan nyaatu dhaba? Maaliif kana dhaloonni kun deebisuu qaba? Sabboonaa yoo ta'e kana jijjiiree abbaan injifannoo ta'uusaa uummata isaatti mirkaneessuu qaba. Dhaloonni kun kan hojjechuu danda'u tura jiraata. Inni sadaffaan sirna cimaa ijaaruudha. Sirni gadaa waggaa 3,000 kan jiraateef sirna waan ta'eef paartii irratti waan hin hundoofneef nama dhuunfaa irratti waan hin hundoofneef dhaloota tokko irratti waan hin hundoofneef sirni gadaa bu'aa ba'ii ce'ii hedduu keessa darbee amma har'aa jiraate. Amma har'aatti dhaloota ijaaraa jiraate. Sirna yoo qabaanne yaa sabaa wanti duubatti deebi'u hin jiraatu. Paartii miti nama dhuunfaa miti kan nu ceesisu sirna. Kan nu jiraachisu sirna. Paartiin namni dhuunfaan amma sirna ijaaretti. Kanaaf sirna cimaa ijaarrachuu gandarraa kaasnee haga biyyaatti sirna cimaa, sirna qaqabeessa ta'e, sirna fedhii ummataa, fedhii hawaasaa, fedhii dhalootaa, fedhii sabaaf sablammootaa, fedhii hundaa kan mirkaneessu. Sirna fedhii dhaloota amma jiruu qofa duun ta'an dhaloota dhufuu kan mirkaneessuu danda'u. Sirna akkasii qabaachuu qaba. Isaaf hojjechuun nurra jiraata. Sabboonummaan keenya kanaan ifuu qaba. Kana sadan irratti sabboonummaan keenya hojjetee jennaan kana sadan sabboonummaan dhaloota ammaa kun kana mirkaneessee jira taanaan dhugaatti qabsoon keenya kaleessaa hiikoo qabaata. Dhugaatti qabsoon keenya har'aa bakka duubatti hin deebine dhaloota injifannootti ce'u dhalootatti injifannoo ce'u qabaan isa dhaloota dhaalchifu. Kanaaf sadan kana irratti jabaannee hojjechuu danda'u nurra jiraata. Kana yoo hin taane kaleessa Waaqoo Guutuu fa'aa, Elemoo Qilxuu fa'aa, Maammoo Mazammir, Alamaaram Gammadaa fa'aa, Taaddasa Birruu fa'aa, Haayilee Fidaa fa'aa,
Baaroo Tumsaa faa, Badoo Dachaasaa faa akkanumaan qabsaan. Kana yoo gochuu baanne dhaloonni kaleessaa qeerroof qarreen arcee akkanumaan arcee. Kana yoo goone garuu isaan hin qanani'u. Isaan tamitti hin boqotu. Warri kaleessa Itoophiyaa keessatti afaan Oromootiin miidiyaa dabarsuu dadhabanii lukaan Moqodishoo deemanii Moqodishoodhaa afaan Oromoo sa'aatii walakkaadhaaf sa'aatii takkaaf dabarsaa turan har'a samiidhaa gadinnaa laalan akkamitti akka gammadan akkamitti akka lubbuu isaanii qananiitu hubachuun hin danda'amu. Waa hundaan karaa kana hordofnee qabsaa'onni keenya waan itti kufan milkeessuu qaba. Isa immoo haasaadhaan miti. Tapha feesbuukiidhaan miti. Isa immoo ummata keenya boonyee boochisuudhaan miti. Gochaan hojii qabatamaadhaan guyyaa guyyaadhaan hojii hojjetamu waan qabatamaa ummata keenya keessatti mul'atu raawwachuudhaan. Kanaaf sabboonummaan Oromummaa Itoophiyaawummaa raajii hojjechaa jira. Ganaa raajii hojjeta. Warra amma onaa waan argitanii rifattan rifatinaa waan cimaa isinitti dhufaa jira waan ta'eef. Warri boo'ee boochisu hojii keenyaan jijjiirama hojii gocha qabatamaadhaan awwaala keessan gadi fageessina. Warra immoo xobbeetti nu muruu barbaaddan hojii irraa hojiitti daballee abdii isin kutachiif. Abdii ganaa kutattu isaaf immoo mootummaan naannoo Oromiyaa caasaan jiru ummanni bal'aan naannoo keenyaa sabaaf sablammoonni ummatoota Itoophiyaa qindoofnee tokko taaneet waliin hojjennaa kanarraa humni duubatti nu deebisu hin jiru. Maaliifii kun dhugaa keenya waan ta'eef maaliifii kun dhugaa lafarra jiru dhugaa ummata Itoophiyaa dhugaa ummata Oromoo dhugaa ummata sabaaf sablammoota ummatoota Itoophiyaa waan ta'eef dhugaa kana humni duubatti deebisu tokko illee hin jiru. Rabbi waan nu gargaaruuf Rabbi jalatti immoo halkanii guyyaa waan hojjennuuf kanaaf jabaannee gochaan sabboonummaa keenya akka lafa qabsiisu gochaan caalmatti akka ceenu asumaan waamicha gosiniif dhiyeessuun barbaada. OBN gaammeen banamuu qofti gahaa miti. Istuudiyoo gaarii ijaartan inni qofti gahaa miti. Qabiyyeen keessan cimaa ta'uu qaba. OBN gaammeen akka walitti qabaa boordiin kaasetti dhaloota qaruudha. Sabboonummaa Oromummaa gochaan ijaaruudha. Teknooloojiidhaan dhaloota qopheessuudha. Sammuu dhalootaa qaruudha. Isa kanarratti jabaattanii ogeessonni hoggansi OBN jabaattanii hojjechuu qabdu. Yoo kana goone dhaloota araada adda addaatiin karaatti hin muramne dhaloota sammuu mo'atamuu of keessaa qabu utuu hin taane sammuu injifannootiin dhaloota fuulduratti ce'uu qaban. Warreen tokko tokko kaleessa warra isaan injifatanii sodaatu. Maaliif injifatamanii turan waan ta'eef. Namoonni keenya tokko tokko amma abjuudhaan gooftolii isaanii kaleessaa sodaatu. Ni gooftolii isaanii sana hin beennu. Warra amma dhaloonni haaraa kun hin beennu. Dhaloonni inni dhufu kun immoo injifannoo malee hin beeku. Warri dhaabbatanii hafan homaa gochuu hin dandeenyu. Maaliif injifatamuun sammuu isaanii keessa qofa jira. Injifatamuun dhaloota isaan dhaloota kiyya keessa iyyuu hin jiru. Maaliif dhaloonni keenya dhaloota injifannooti. Dhaloonni qubee dhaloota injifannooti. Isaan kun immoo arcaatuu injifatamuu ishee achifas lootu iyyuu hin beekan. Dhaloota sammuudhaan injifataa ta'etu uumama. Gaafas badhaadhinni keenya guutuu kan ta'u. Gaafas Oromummaan keenya lafa kan qabatu. Gaafas kan ofitti amanu, kan kalaqu, kan dinagdee horatu, kan sirna cimaa ijaaru, kan jibbarraa bilisa ta'e, biyya isaa Itoophiyaa utubu, jaalatu, biyya isaa Itoophiyaa ol kaasu kan uumamu. Kanaaf isaan irratti facaafa. Kanaafuu OBN gaammeen ergama guddaa kana waan qabuuf hojii kaanirra caala OBN gaammee irratti xiyyeeffatee hojjechuu qaba. Ijoolleen keenya yeroo hunda innaa bashannananis innaa taphatanis waa hundaan barachuu qabu. Keessatti Oromummaa Itoophiyaawummaa barachuu qabu. Keessatti
injifachuu barachuu qabu. Keessatti duudhaa isaanii barachuu qabu. Kanaaf OBN gaammeen kana raawwachuu qaba. OBN akka waliigalaatti hoorni irratti hojii gaarii hojjechaa jirtu boonsisaniittu. OBN muummee irrattis raajii hojjechaa jirtu boonsisaniittu. Garuu waan gurguddaa sadiitu sinaaf. Tokkoffaa ammas qabiyyee keessan fooyyessuudha. Qabiyyee keessan fooyyessuu. Keessattuu dokumantarii irraanfattaniitu. Maal akka taatan hin beeku. Biraandiin OBN tokko dokumantarii ture. Amma dokumentariidhaan laaftaniitu. Qabiyyee waliigalaa fooyyessuu qabdu, cimsuu qabdu kana caala. Tokko kana. Lammaffaa afaanota hafan fixuu qabdu. Fakkeenyaaf afaan Walaayittaa daftanii fixxanii hojiitti galchuu qabdu. Afaan Chaayinaa, afaan Faransaay sila hojii gaggeessan kan kaase dafamee xumuramee hojiitti galuu qaba. Kana sadanii hojjechuu qabdu. Lamaffaan kan. Sadaffaan galii sirriitti maddisiisuu qabdu. Galii maddisiisaa. Ana na gaafachuuf ammaan booda galii sirriitti fiduu qabdu. Amma fiddanii na sinii kenna. Dhageessanii? Kontiraanni keenya kana har'aa isa. Amma fiddantu sinii kennama. Yoo sirriitti fidda sirriitti kenninaa yoo immoo hin finne ilaallaa jechaadha. Kanaaf galii maddisiisuu irratti jabaatanii hojjechuu qabdu. Humna guddaa qabdu. Afaan baay'ee dubbattu waan ta'eef hojjettan galii maddisiistu. Bara dhufu istuudiyoon keenya muummeen Finfinneetti gamoo guddaan duudhaaf aadaa Oromootiin ijaaramaa jira. Isa hooggansi fi boordiin OBN hojjetoonni OBN xumursiistanii achi galuu qabdu.